namni gubbaa miti keeysaan madaalama bifa gubbaa laalee gariin ilma namaa sadarkaa namoomaa kennaaf murtii mara suni dogongoraa namni dogoggoraan bifa namaa laalee doomaa qara godhaa qabeenyaa madaalee nama ayaa qabu dhaba salaalanii beekaa hayyuumee kadhageetii dhorkanii harkataa fi dhabaan wal madaaluu dhiisaa maalummaa namooma wanni mirkaneessa gubbaa miti keessa. Daawwattoota keenyadha. Keessummaan nooruu keenya ka daawwachaa jirtan shirshirrii walii fi shirshirriin hoggaa jalqabe muka humta suma yaadamu keessummaan nooruu keenya waan hedduu iccitiiwwan hedduu kanaan dura dalagaman kanaan dura dalage iccitiin sirboota isaa keessa jiru immoo maali kan jedhu niin odeeffadha niin gaggaafadha haga xumuraatitti isin nu faana ta'a wajjin bohaara yaadaa fi qeeqa qabdanis صندوق عيادة خيسة نخاية سنين جتان سبون تحمدي كما قم خاميرات برنابا سنبسا لمي سولموني في قلانا قوتون والانجرا هقت امرات التنورو خينيا وجبوارا بشننا نفانا بواي سنين جنة namni na biratti tarkitan weelli isaa isin akkaan jaalattani maadii sheekaati gaa maadii sheekaa yeroo dheeraa miidiyaa irratti baddee turte biyya keessa sin turre amma immoo si harkanne kanaaf si deddeebisaa jirra. Abshirumaa rakkoon jirti. Hayyee mee gaafii yeruma hundaa nama gaafannuu si gaafadha gaa weelli isaa gaafa wal ergitu wanti hundi ka'umsa qaba waan ta'eef akkami gara addunyaa aartii kana takka jettee aliif jettee galuu dandeesse. Dubbi jabduudha na gaafattee kun egaa uumaan rabbi waan isa keessatti uumuus ni jira. Ani faamilii fi naannoo inni ani keessatti dhaladhe naannoo qabsoon keessatti gaggeeffamaa turte. Jalqabuma dur osooniin ani dhalatin fakkeenyaaf gaafa Haayila Sillaaseen bu'ee ani daa'imaan ture Haayila Sillaaseen bu'ee dargiin biyya qabatu abbaan kiyya naannoo sanii kantiibaa ture. Naannoo san keessatti waan Oromooti calaqqisaa turan yeroo gabaabduu booda hidhaman yeroo sun keessa Tafarii Bantii Axnaafuu Abaata maal warra biyya bulchuu jira warra Oromoodhaa ji'oottan jahamoo akkas ganna tokko kan geenye keessatti warreen daddabrantu ture ijoollummaadhaan yaadadha. Amaan Abdootii fi Tafarii Bantii Axnaafuu Abaata jedhanii kana keessaa tokkotu Oromoodha jedhanii yeroo sun hawwisoon biiftuu biyya teenyaa jedhamtu dura Ali Shabboofaa Gaaddisaafaa Hordofaa jedhanii ammaan tana Kanaadaa jira nama guddaadha. Ture Leencoofaa hawwisoon afran qalloodhaa tuni biyya keessa deemtee sirbaa turte ummata dammeessaa turte haga Finfinnee tana dhufan gaafa san huccuu aadaa uffatanii as dhufanii asii sirbaa turan. San booda gaa dubbiin magaalaan akka manaa nama dhaabbatan hin taatu ni facaate malee yeroo sunitti nama akkaan dammeessaa turan. Ali Shabbootiin harkaa Adamee Ibsaa jira. Abdiyuuntu jira. Abdiyuun kun yeroo sun Soomaaleenis yaa'ii takka keessa tutturte biyya tana weeraraa turanii yeroo suni maal jedhamee taa siyaamti iyyitee jee sirba Abdiyuun kun ogaadeen ijatiyyaa jijjiigaan qomatiyyaa harkaan simarraa harramarraa barhaan dhooratiyyaa amma kana iskoola mana madrasaa keessattiin sagantaa muuziqaa irratti sirbaa ture ani kana dhageeffadhee mataa kiyya keessa jira bas wahirratti naa dhaabaniitiin wahirra ba'ee sirbaa ture. Xiqqaa turte jechuudha. Ijoolleen ture gaafa san maskaram lama kabaja namni bakka sirba ifiif osooniin katabuu hin beekneen sirba ifiif uumee sirbuu ture. Kilaash fannifatee biyya isaa fudhatee akkaan godhu jee bardiinaaf kakate jeetiin ifumaatti idee inni ammoo maal jechaa ture maalla inni banziilaa ka Suudii Arabiyaa bituu hin danda'u lafa Itoophiyaa jechaa sirbaa ture gaafa sun. Jeenummaa Itoophiyaa hojii irratti gartee Soomaaleen qaanyooyitee hooyyoo ibaayoo jettee masaaraa facaaftee dheefa dhukkee kaastee jee sirba. Siyaamti iyyitee ta'alagaa akkamiin taati biititee siin jetti lafeen abbaa keetii irra du'i irra loli malee meekkamiin biyyatee si dhaalti hulloyituun Somaalee jechaa sirbaa ture inni. Gaafa sun lolaatiitu ture naannoo keenya suni abbaan kiyya faanis ni hidhamanii san booda dubbiin akka je'an hin taane isaan yeruma sunitti dubbii akka ammaa tana dammaqinsa ammaan tana jiru kana yeroo sun keessatti namni naannoo san jiru qaba. Maaliif jaarraanis achi dhalate. Sababa jaarraatiinis nama rakkaat turan san booda gaa dubbiin ni baddee ani achiiniin eegale jechuudha artii tana.
Gaafasiin dura waan kana sirbuu eegalee osumaan sirbuu osumaan maal jiru tuin itti guddadhe. Sanboodaan kinatiidhaatiitu ture. Kinatii tana keessatti taaddaagii kinati jaaniitii huccuu takka nu uffisanii bakka warri gurguddaan nu leenjisaa dibbee dhawaadhaa maskaram kanaaf sirbaa deemna. Guyyaa maskaram kana maaligaa harka tokkoon akaafa harka tokkoon qabsoofa gargar bahuun hin taane akka qawwee rasaasa qawwee rasaasa hin qabne rasaasa qawwee hin qabne yoom dubbatee dhuhaasa akkas jechaatiin sirbaa ture annamaatiitu barreessee nuuf fide ani sirbi jiraatullee hin beeku san malee ammadee jaaniiti barsiisaan tokko koosum ture koosum irraa wisoo huccuu aadaa uffisee ijaaree dhufe dhawinsa cunqursaa ahwayyaa duydaho ka'aani dhoorkannaa yaa obboleeyyan koo harqoota nu fe'ee fedhii teenyaan malee coraa nurraa kaasee duydaa gannu qale yoomii nurraa qoorte madaan guyyaa kalee jechaa sirbaa ture. Kanaan dhageeffachaa guddadhee hawwisoo sullaaleetiin gaaf tokko akkas niin ta'a jechaa ture gaafas abbaan kiyya harka qabeen nageessuu ture. Kanuma keessaan ka'e egaa. Akkasitti karaa kana seente jechuudha. Jismoo hojii guddatte. Waliin hin guddadhee sanboota akkasitti. Ayi namatti tolti. Mee sirbi ati jalqaba daleeydee takka jettee uummataa wajji itti wal barte sirba kam? Sirboottan kee keessaa. Sirboota kiyya keessaa sirbi jalqaba ani uummataa wajji itti wal bare wal dhabuu hin dandeenyu sirba jiru kan namni jechuun sirboota haga tokko kan hin dalaga keessaa. Wal dhabuu hin dandeenyu kajuu sanii sirbaa ture. Wal dhabuu hin dandeenyu jabool jaalannaa halaala walii yaannee mimaal walii goonaa jiru tana qabaa obsiniin obsaati hammaa wal rakkannoo andhaammannoon tooti akkuma waan ati nabira jirtuutti waaniin ifiin sobuun fedhaan yaadannoo teeti. Sirba kana tokko sirba haadhaati kan sirbee gaafa. Sirba hunkeeti. Haa. Sirbiniin dura dalage kana. Sirba kana. Sirba kana anin dura ifiif sirba jee qopheeffadhe kana ture. Ifiif barreessite walaloos yeedaloos ifiif dalee. Yeedaloos walaloos anaat dalagee fudhadheetiin abbaa kiyya kanaan saahibaati Ali Shabbootii wajjin dursiitiitu biyya teenya tana fide amma gaa guddachaatiin dhufe bira nageessi jeetiin bira dhaqee ture Ali Shabbootii. Ali Shabbootiis xiqqoonaatti dha'ee biizii ture yeroo suni yeroo horkachuu hin dandeenya dadhabeetiin bakka ofirraa dhiisee asii deemee Jabuutii dhaqe. Jabuutii dhaqeetiin achi gitaara taphachuu bare. Achittiin dura sirbe jechuun sirbaa kurnan tokko katabadheetiin deemaanii ture. Gaaddisaadhaa fi anaa maadii Jaapoon bakka takka turre. Achittiin bakka sirba kana maadiinis gitaaratti na dhadha'uu ture. Sirbuu turre sanboodaanis gitaara dha'uun eegalee. Sirbiniin dura sirbe kana yaa tokko wal dhabuu hin dandeenyu kana lama yaa haadhatoo ayyoo yaa tanna deeysee sirraa fagaadhee si hadiyyoomsee sobadhuu garaan niin jiraa meeyoo siif obsee akkaan si yaaduun haadhatoo garaa waa dhalee bararee dhufee silaa duruun siif galee jeetiin sirbaa ture. Sirba haadhaatiin sirbaa ture. Sanbooda sirba biyyaatiin sirbaa ture. Hanga ammaatitti walumaa galatti mee sirboota meeqa sirbitee uummata biraan geessati? Ani hanga ammaatitti kaasenniniin an sirbe waliigala kaaseta 12. Kaaseta 12 guutuu jechuudha. Kasirba 10 keessaa qabu. Kasirba 10 keessaa qabu bakka adda addaatti sirbu malee dur kaaseta namni maxxansu hin jiru. Bakkuma takkatti sirba 10 sirbinee kaasetatti baasnee gaafan Suudii jirus kaaseta 2 akkasitti maxxansee jechuun ijoollummaan na gargaartee maayaa tokko jiraasi maayaa jedhanii Maamad Adamee tokko. Maayaa sun faadhaatiitu orgaana faanaa bitee gitaara faanaa bitanii amma xayyib gurbaa jedhaniin tokko jira ajabaa jedhaniin ni du'e ammai rabbi rahmataa godhuu fi ijoolleen gaafan Suudii dhaqus meeshaa muuziqaa naa bitteetumaan ifumaaf bakka ifumaaf waraabdaa ifumaaf dalaydaa ifumaaf waan dogoota gaafa dura akka ammaa kanatti teknooloojiin guddattee warri sii dalagu warri yeedaloo dalagu warri walaloo dalagu kophaan jiru. San booda ammoo warreen hogguhi walaloon ati dalaydu wanni ati dalaydu hogguu wal fakkaataa dhufte namootaan mari'atte namoota jajjabaa wajjin eegas booda wal arkuu hiree arkadhe warra akka Abdii Mahammad fa'aa Abdii Qophee. Abdii Qopheen walaloo sirba 20 narraa fuudheeti haga keessaa baasee kan naa jijjiiree kan itti dee'ee naa kan tiyya gannaqee.
Mee aga ammaasitti baqattummaanis ergasiis immoo biyyoota adda addaarra deemteetta. Waliigalame biyyoota meeqa deemtee haala jireenya isaanii haala biiti sun fakkaattu hedduu isaanii barte? Ani baqadhee asii abbaan kiyyaa sidhamee rakkoon takka takka dhufnaan baqadheetiin anaa ijoollee Jabuutii dhaqee. Jabuutii itti UNHCR dhaqeetiin harka kennee umriin tengeenye jedhaniiti nama 18 olii malee fudhatanii deebii biyyaan naan jedhanii na deebisan. Biyyattiin deebi'ee samboo dagaa eega sammaas Jabuutumaan dhaqee hargee isaaniin dhaqee naannoo biyyaa kanaan amma kanneen ture hargee isaa Soomaaliyaa Jabuutii Keeniyaadhaan hedduu taa'e akka Jabuutiitti. Jabuutii akkumaan itti guddadhe itti fudhadhu. Keeniyaa amata 8 taa'e. Samboodaan Suudii Keeniyaa Jabuutii irraan hin dhaqee achi amata 2 fi wayiin ture gaafa 90 fi takkaa saniin gale. Gaafa san nuuhoodhaatii tura biraa mataa godhuu fi isin waamte harmeen ogguu jiru darsa gurguddeetiin nagalchaanis jee dhufee Doktora turteeti. Isaan tunu lakki nama hunda yaamee fi alaabaan boolee dhaabbattee nuun jedhaniiti horiyaa dhufne akkasittiin gaafa san galee ogguu galluus qabsuma keessa seenne bas. Qabsoo keessa seennee hursottiin hidhamee maal ta'ee gaati. Sambooda jiraachaa turre as keessa. Eega samboodaa saallee jabaate mannee abbaa gadaa sirba jiru kana eegaan sirbe boodaan sirbootan biraatis kan isa sirbe jira. Sirboonni suni wal qaqqabatee dubbiin takka takka dhufnaan ati karaan sun dheeraadha baqachuu mudanne jechuudha ammas asirraa karaa Keeniyaa. Mee wanni ni biyyoota hedduu deemtee jeesi gaafadheef waa malee miti. Sirba kee tokkootu akka ati Oromiyaa yaaddee jirtu ibsa. Naayiroobiin qabbanaa naatu taa'uu mee sagaleedhaan sirba kana. Jabuutiin oowwituudha naatu taa'uu dide Naayiroobiin qabbanaa kinafni wayyuu dide Oromiyaa maqaa dhoynaan ambuhee obsuu dide addayyaa ikootiin galla Oromiyaa galla addayyaa ikootiin galla Harargeetti galla harargee walii lama dirreetii galla jechaatu sirbatu. Akkas jettee sirbite yeroo sirba kana hojjette Keeniyaa turte naffatta. Keeniyaan jira. Keeniyaa turte odeeffannoo isaan qaba. Yeroo Keeniyaa turtan sanii kilipoota adda addaa walitti fiddanii Adamaaruun taasanii mucaamee. Taswaayee tokko. Abdoonaawiti. Sirboota hedduu walii fiddanii daleeydanii jira. Callaa carcarii diriirsaa elemooti waliin sirbine sirba san dura kilippii guutuu marruma duraatiifuu akka amma biyyaatitti osoo hin ana jechuun tahin namni sirba 10 guutuu namni dalage ana. Yeroo sunitti amma sirba ati jettu kana kani dharri gooba baasee hadaamii ollaa qajimaa manni abbaa gadaatii miti sirboota 10 achi keessatti kilippii guutuu gurbaa tokkootiitu na gargaare Usmaa'il jedhaniini kaameraa qaba ture editii godhee naa dalage marroo duraatiif namni akkasitti dalage ana walaloo haga tokko irra caalaa walaloo sirboota sanii ammadee barsiisaa santu naa barreesse waliin achi turre sanii kilippii guutuun dalage samboodaani kilippiin nuti gamtaan dalayne Badrii Saphaloo jedhaniiti gurbaan tokko Saphaloo jee mana barnootaa dhaabe namni keenya baqataan kun akkanumatti barnoota malee ijoolleen asitti amata hedduu teessee hogguu biyya namaa dhayite rakkoo hamtuudhaatiitu isii muddate jeetii namoota adda addaa biyya alaa kan jiran dubbisee namoota sunirraa waan arkatuun akkaataa itti ijoolleen teenya barattu kutaa takka 2 3 4 5 6 namni guddaan hundi bakkatti baratu Saphaloo jee mana barnootaa dhaabe ammallee ni jira Saphaloon suni seenaa namni waan gaarii dalage gizee hundanuma yaadatama. Ni yaadatame. Ammallee NGO dha qabaa gurbaan sun nama jabaadha Badrii Saphalooti beekanii ho'iidha Badrii Kabiiraatiin inni Badrii Saphalooti beekama. Isaatiitu kaasita sana walitti qabee nu dalaysiise mee gumaacha Saphaloo tanaaf ijoollee teenyaatiitu itti barataa kaasituma kanallee ala gurguranii waanuma kiraa manaatillee irraa kafalan ijoollee tanarraa waa godhaaf ijee nu haga tokko waliin nu qabee sirboota haga tokko nu dalaysiise sagantaallee qopheessee achitti akkasitti dalayne. Mee sirboota keessaatis kan namni hedduun ittiin si beeku mana abbaa gadaatti taansee darri gooba baasee addunyaa gubbatti isa jiru kana. Darri akkamitti akka gooba baasee dhugaan akka dhokatte faa kilippii san irratti argisiisu. Kilippii san irratti silaa akkaan an fedhu taate waa hedduun godhaa ture. Ani guyyaa faanusa qabadheetiin magaalaa keessa deemuu ka'e.
poolisiin naamtee maaliif guyyaan faanusa qabattee deemtaa nan jedhan. Eessatti hojjette sirba kana? Keeneetti. Ayyee. Naayiroobiittiin hojjedhee yogguun inni godha jiru na dhorkan. Maaliif wanni kun siyaasaadha calaqqisaa. Aduu guyyaa kanaan ati faanusa qabattee maaliif deemta jedhaniiti. Muka dheeratti kaayetiin faanusa magaalaa keessa deemaa ture dharri gooba baasee jee waraabbii sun nu haysiisanii ni hayne. Sanbooda gandumatti deebi'eetiin dhagaa jala faanusaan barbaadaa ture. Dhugaan hin jirre addunyaa tanarra. Osoo dhugaan jiraatte wanni yeroo sunitti wanni mul'ata. Osoo dhugaan jiraatte namni miliyoona 45 lagamu nama miliyoona 3-4 baqatee biyya yaa'u. Dhugaanu jiraatte biyyateet irratti nama lammaffaan taatu abbaa biyyaa taata malee biyyati namaa biyyateet irra siin jiraattu. Namni hadhaa jiruu baqaa tana wanni dhandhamuuf biyya isaa keessatti jiraachuu dadhabeeti. Sanirra dhaabbanneeti dharri gooba baasee addunyaa gubbatti sosoo dadhabdee dhugaa yeroo irraati hayni jiraachuun saanatti tahee mamaa jiraatu naa himaa eessatti argama. Qabeenyi diinagdee isa doon jiruu mara yeroo arraan tanaa harka cubbuu jira san cufa bobbaasee dharri addunyaarra namni cubbuu galuuf wal dorgommii jira dhugaan biyyaa baate sodaa dharaa baqaa gooyitaa dirmadhuuf meesuma mootii naqaa jee. Walaloo Yeedaloo Saasumaa dalagee sirba. Yeedaloon dalagee walaloo Amadee barsiisaa sinjoo kan dalage. Amadeen jabaadha abdii qopheetti namni aanee jiru isaa. Ni hin mul'anne malee walaloolee jajjabduu ciccimtuu babarreeffamtu tana hunda keessa isaatiitu jira. Hayya karaa biraatiin ammoo kan hedduutti hin beekamtu manni abbaa gadaa meeqame karaanii jaaniin gaafatanii ni beeka garaanii kaja'u sirba keeti. Sirbi kuni karaa manni abbaa gadaa eessaa dhaqeen galma isaa jajjabeessaa taa'een seenaa isaa babarreessaa isa ja'uu fi deebiidhaaf hojjetame moo akkami wal faalleessa waan ta'eef. Maaltu jira seete namni tokko yogguu waan takka dalagu fakkeenyaaf yoo ooyiruu takka keessa midhaan facaaste midhaan gama simmeeyiruus ka gama nammeeyiruus waluma fakkaatan garaagarummaan qabu. Ali Birraadhaa gaafa amata 40 dura kan sirba kana sirbe. Amata 40 olii sirba kana eegni sirbame. Zamana Haayila Sillaasee san keessa na fakkaataa gaafni sirbe kun jalqaba sirbame. Yeroo sunitti roorroodhaa fi gidiraa uummata Oromoo irra jirtu arkaniituma waan san barreessanii Ali Birraa sirbe. Ani gara boodaa kanaan sirbe kuni ani amma bara 93 moo 4 sirbe. 94 sirbe akka faranjiitti 94 kana namni sirba kana barreesse galata namaa osoo hin galchine bira hotuun barbaadu Jaafar Ali barreesse. Yeedaloo anaat dalagee muuziqaa anaat dalagee malee sirba namni barreesse Jaafar Aliiti. Yeroo dhaatiitu waan takkaan deema wanni inni jechuu fedhe Oromoon bakka bakka jiraatus kakkaaba jirus kan kibba jirus duratti yoo arkitee laalte kan akkuma sirba michuu baay'een qaba lixa biiftuutirraa jee sirbu abbitoo Harargee baha biiftuu dhagaan Hawaash konkolaatee jee sirbaa ture. Waan bifa takkaatiitu nurra jira rakkoo bifa takkaatiitu nurra jira biyya takka dhabnee saniif wanni kaaba teessoo kibba teessoo wanni ati ergaan ati dabarsitu wal fakkaatti. Ergaa wal fakkaataa santu sirba kana waliif fidee dhugaa sirbi kun gar tokkoon deebii sirba Ali Birraa sun fakkaate Doktora Kabajaa Ali Birraa Rabbi Rahmataa godhuu fi deebii sirba sanii fakkaate innis akkasuma jaagizee takka takkaati osoo baalan baasiin qoree baas awwarra magaalaati yoon gaafadhe maal qaba faanaan jaagizee qoosu. Maaliif yeroo sunitti mana abbaa gadaa jechuudhaa miti afaanuma Oromoo sirbuudhaa miti ani Oromoo jechuun yeroo namni sodaatu keessatti sirbi inni karaa inni irra deemaa dhufe santu nuti isteejara dhaabbachiisee nu sirbisiise malee isaan dukkana keessa taa'aa sirbaa turan. Dheeroo sirba kana irra sirbinee boruu ni duunamoo akkamii jechaa baqachaa naannoo adda addaatitti biyya tana keessa faa ture inni Hararraa baqatee. Kana keessatti sirbaa turan sirbi kun sirba akka laayyootti ilaalamu miti. Kana qofaa miti sirba kanarra jabaa Ali Birraan sirbeetu jira bare maal jedhanii maal himanii yeroo yaadaan dhibamanii jiruu afaan wallaalanii kan roorroon alagaa mukatti galchite ka bilisummaan dhiiga qaadhimte jee sirbu. Bilisummaan dhiiga nama qaadhimtii tanaan namni beeku hin jiru ture. Maal jedhanii maal himanii yeroo jiruu afaan wallaalanii jee afaan wallaalaniin kun hiikkaa lama qaba ture beeku. Anuu akkasiin jaan Ali hiikkaan tuni akkamiin jaan Rabbi Rahmataa godhuufi afaan wallaalan jechuun takka afaan gara dhaban jechuu takka afaan keessa wal eegan jechuu ijaan afaan wallaalanii afaan akkasiitu sirbamaa ture afaan dachaa san egaa wanni jiru bifa saniif wal fakkaatee sirbi hiikkaa sirba sanii ta'e yeroo maatiitu kanaan dhufe kana boodaas yeroon kabiraatiin dhufuun malata. Mee jidduutti kana dura Khadiir Sa'iidii waa'ee sagalee isaa gaafatamnaani boqqolloo mataa 30 nyaadha jedhee biyyoo irra dubbatee ture. Maadii Sheekhaa iccitiin sagaleen isaa akkuma durii hanga ammaa jiraachuun isaa kuni maalimi? Dubbee ajaa'ibaa na gaafatte. Tana itti yaadne illee takkaati sagalee
sagalee uumama rabbi namaa kennuutu jira dhugaata leenjisantu jira akka Kadiir Sa'iid faa amma sagaleen tiyyaani sagaluma uumaati amma sagalee akka Ali Birraa fudhattee ilaalte akka Kadiir Sa'iid fudhattee ilaalte warreen sirbu kana keessaa ijoolleen ammaan tana lafaa kaate tuni sagalee uumaadhaan qabdu qofa osoo hin ta'in sagalee itti hidhaattu jira warri sagalee leenjisu ni jira sagaleen qirqirfannoo takka qabdu jira amma sagaleen Kadiir Sa'iid qirqirfannoo sun qabdi akkana jetti ani amma akkas godhuu hin danda'u fakkeenyaaf uumaani sagalee gaatana tanuma uumaatiin qaba. Garuu hin jijjiiramne ta dur waggoota 20 duratti sirbaa turtee fi amma itti sirbitu sanu. Xiqqoo immoo jijjiiramte kun dhaggeeffadhu fi kun biraatiin ibsee agarsiisa. Nutti immoo hin jijjiiramna. Kanaaf uumamuma. Wanni iccitiin jijjiiramuu si hin jirtu. Iccitiin jijjiiramuu hin jirtu. Mee weellistoota hangafoota ta'anii keessattuu amma Adeeroo Alii Birraa Rabbi Rahmataa godhuu fi ati hayyuu Oromooti weellistoota jiran keessaa jetteen lakki an hayyuu Oromoo miti hayyuun Oromoo Adamaaru ni ja'a yeroo baay'ee hayyuu weellistoota Oromoo. Maadii Sheekaa ammoo eenyuuni weellisaan kun hayyuu Oromooti jeekan. Adamaaruun itti xiqqaatti bara hayyummaan Adamaaruun bar nama sirbuu miti bara Adamaaruun sirba ittuma dhufe malee dhuguma hayyuun Oromoon qabdu tokko Adamaaruun nama seenaa beeku nama Adam akkamitti ibsita osoo silaanaan jette Adam nama humaa takka addunyaa tanarratti hin sodaanne waan itti amane sun irraa isif boodan deebine Adam nama akkana yoo muran dhiinni isaa waan itti amane san bahu hin sodaatu si Adam ani faan akka sa'aatii miti beeki. Hayyoominaas akkasuma qaba Adamaaruun amma sirba keessuma seenee sirba malee bar sirbootan isaa ka jalqabaa yogguu Adamaaruun sirbii akka itti jalqabe akkamiin gaafa maskarameef namni himicha isaatiin dhagee gaafa maskarameef namni maskaram baha jedhanii guyyaa soomanaa namni nyaachuu qaba jedhanii nama nyaachisaa turan gaafa dargii sooshaalistii beeytaa namni gaafa sana dubbiin jirtu. Akkamiin maskaram Ramadaana caale jedhee namni isteejii irra bahee dura sirbeessa. Akkamitti kana gootan jedhee beeyte nama sabboonaadhaasi, nama ifkennuusi, nama qabsaawaasi, nama hayyuusi Adamaaruun uumama hunda wal qixxaayisee qaba. Taraa afur moo kana qabame Adamaaruun gaararraa. Qabamee huursoo dhaqeeti huursoo keessatti jedhee barreesse aabaa hajuu tokko sirba odaa dubbadhumaa ustaajuu san barreessee bahe. Ammaas bosona deebi'e, ammaas ni qaban, ammaas ni fidan, ammaas ni deebi'e, ammaas ni qaban. Gaafa kaan fuudhaniiti wanna geessan Misraaqizii. Daninati halaafii bira geessan ta'uldee jedhanii achi ture. Maal yaadde jeenati Adamaaruun maal godhuu feetaa jeeni beekte. Adamaaruun osoo naa taate ana jeesanii jeeti beekan sodaatu. Osoo naa taate akaafaani beektaa jeen. Bakka Tigreen jirtu akaafaadhaan akkana jala qabee buqqaaseen bakka yaadii jiru akkasitti gaddeebisuu jeen. Jennaan namtichi akkana laaleeti namni akkana ji'uuni jiraayii jee bakka ati nama dhugaati jee waraqaa barreessee kan deem jee gara feeti deem jee. Gaddiisee akkasuma. Ammoo maal yaadde jennaan ni dadhabe jeerre. Eega gaddiisee booda. Eegas booda gaddiisan fuudhanii Misraaqizii geessanii bara duraan. Eegas booda deemi jedhaniin Adamaaruun nama akkasitti waan itti amane lubbuu isaa tanaa jecha wanni inni siin jiru Adamaaruun wanni inni sodaadhu soda siin jira. Du'arra sodaata Adamaaruun. Ani sodaan sodaadha jaa waa takka wanni inni sodaadhu hin jirtu. Kanaafis atis akkuma Dr. Kabajaa Artist Alii Birraa Rabbi Rahmataa godhuu fi hayyummaa artistoota Oromoo keessa jiru san Adamiif kennitaa jechuudha. Adamiif kenna akka gaariitti. Hayyee sirboottan isin waggoottan dura sirbaa turtanii fi sirboottan ammaan tana bahaa jiran wal cinaa qabnee waggaa madaalchisnu kan sirboottan durii kun dhageeffatamaniin kuufan arras haariyaa boruu saariyaa sirboota si'ana bahan waggoottan 10 as dalagaman keessattuu gaafa irra dhageeffatte borutti deebitu si nuffisiisanii dhiista beeyte itti deddeebitee akka sirboota duraanii sanitti hin dhageeffattu. Iccitiin sirboota durii keessa jiru maalime? Gaariidha. Wanni sirboota dur keessa jiruu fi wanni garaagarummaan amma jirtu. Amma namni sirba haallinis nama bijaayeeti namni akkanuma sirba. Duratti waan ajaa'iba sitti ta'uun sitti ni deebin ammaasiif duuba Abdii Maammattuu artistoota kana walitti qabee akka Harargeetti afran qalloo booda zaman afran qallootis keessuma jira beeki. Keessa jiraatee Abdiitu barreessaa ture sirboottan jajjabaa gaafas isaan sirbaa turanii sirba warraa isaa. Abdiitu barreessuu jette sirba keessaan suuraan dabarsan ture. Mootummaan osoo jaalalallee si jaaladhe siif hinduu jiraa jettee geessitee sirbi kun sirba jaalalaati jechuun eenyu barreessee isaa barreesse jennaan hin dabarsan ture. Maaliif waan isaa duyda duuba waatu jira sodaa qaban. Abdii sirbaa hogguu barreessu amma laal sirba bilisummaa yaa bilisummaa
lubbuu dhiigamee qaatiin dhuftee hin deebitu gabrummaan sirboota kan hunda abdii qophee barreessa. Sirboota alaabaa Oromiyaa faajjii walabummaa qabsaa wayyoomiyyuu siif wareegamaa sirbootan kana hunda isaa barreessa. Abdii yeroodhaa wajjin haala hawaasa keessa jiru laaleeti akka daawwitiidhaatitti waan sun lafa kaaya. Uumaan waan rabbi kenneeftu jira namni afaan Oromoodhaa harkisee bakka tanaan geessa. Kana keessatti gaa maaliif sirboonni garaagarummaa qabaa? Sirba kana abdiitu gulaala sirboota yogguu sirbu abdi sirba namni amma sirboota kataba sirba fandisheedhaaf kan nu adama aruniif hin kennu sirba kadiirii kan nu fandisheedhaaf hin kennu isa fuudheeti sirba sikkanneeti silaala abdi duratti sirboota sikkanneeti mee sirbisiin jee silaala amma wanni sirboota durii fi kana mi'aa isaa garagara godhe sirbootan dur abbaa wajjin laalameeti barreeffamaaf abbaan kun sirboonni inni sirbuu qabu akkamii maal fakkaataa ergaan inni dabarsituun sagaleen isaa tuni ergaa akkam yoo dabarsite hawaasa bira dhagayama qabdii jeeti kan xiinxalee sirba sikkan. Sirbootan hedduu dalagama gaafa sanis beeki namoonni hedduu jira ka sirbu amma ijoolleen anuu beeku tani waliin dalagaa turre toora nama 20 oltu nu wajjin sirbaa ture. Ijoollee san keessa hunda keessaa nama guuruu qaba abdi warra guuruu qabaa isaanis numa sirbanii ammoo gaa warri abdi guuruu sun baheeti warri ifii sirbu sun achitti hafa. Achitti hafa. Gaafasiis numa jira wanni akkanaati. Ammoo garuu wanni amma maali beeytaa sirboota wanni akka namni jaalatu godhu yoo walaloo namni biraa barreessi yeedaloollee namni biraa dalage amma yeroon bareedduudha bifa akkasiitiin gama gamaa dalaganii akka gaariitti irratti shaakalan nuti bara duratti sirbuudhaaf sirba kaasetta tokko amata tokko sirbinaa. Kaasetta tokko sirba kudhan ka qabu. Sirba kudhan amata tokko amatatti baha. Amatatti irraa fixxeetichi gallakkista malee hasanuu bakka deemtu guyyuu numa sirbitu. Hasanuu bakka deemtu maastara waraabuudhaaf guyyaa tokko tahee tar maastara waraabuudhaaf ji'a lama ji'a sadii fudhata sirraa. Warrummaan amma sila angafataan warri akka Kadiir Sa'iid faan warri osoo rafuutuu sirbu kuni hogguu dalagaadhaa bakka san seene maastara dalaguudhaaf torbaan lama torbaan sadii ta'an istiidiyoo keessa seenanii akkasitti dalaganiiti akka gurra namaa titti dhimmisu godhan akka sammuu namaa keessatti dhimmisu godhaa turan. Kabareechee tiimiin hojjetama. Eenyutu maalirraa bareeda? Waan jaamu laalamee kennamaa jechuudha. Gamtaan hojjetama. Hayyee mee galatoomi waa'ee ijoollee teettitti si fida. Micoon ta'e akka addunyaatti waan ta'e dorgomtee illee badhaafamaa turteetu kan jirtu. Yeroo baay'ee namni keenya gaafa baqattummaanis ta'u carraa garagaraan biyyaa bahu ijoollee isaanii eenyummaa barsiisuu aadaa isaanii addunyaatti akka beeksisan godhuu irratti ni laaffatu. Maaddiin akkamittiin ijoollee isaa sana guddisee mootummaan haga sadarkaa saniitti akka deemtu taasise? Guddisaan mana keessaa ijoollee yogguu guddistu aadaa ta'e irratti akka seenaa isaanii barre keessaa yogguu imala karaa deemtu ijoolleen amma biyya faranjiidhaa dhayitee afaan hin beekne biyya tana yoo haalli amma jijjiiramee haalli ammaan tana sosodaachisaa fa'aa jira amma dhiyoo tana fa'aa akka dhageenyutti guyyaa lama sadeen kana keessa namnichi as baqachuun ni mala gaafachi as baqatan nama biraa biyya tana dhufa jechuudha warrichitti dhalatamee afaanii fi aadaa isaanii ilmaan isaanii barsiisne. Afaanii fi aadaa irratti hundaa'ee ani ijoollee tiyya afaan Oromoodhaatii fi maalummaa isaanii bakka itti dhalatan eenyu akka isaan ta'an nuti bakka akkamii akka dhufne ijoollummaaniin itti himaadhaa dhufee keessatti uume. Hagguu keessatti uumte waan san qabattee deemti. Tarii hagga tokko si harkaa utaaluunis numa jirti. Namni biyya beekee jiruun mijjooytuun ogguma hundaa'u warri miilaan lafa deemaa turee fi warri kophee uffatu tokkoo miti. Warri kophee uffachaa kopheedhaan deemaa turee fi warri saayikila uffatu tokkoo miti. Warri saayikila uffuuf warri makiinaan deemu tokkoo miti. Laaffachaatuma deemti jiruun addunyaatu laaffachaa. Lakkuma laaffachaa deemtuuni aadaa fi seenaa ta'e tana dagachaa aadaa fi duudhaa kana dagachaa deemta. Kun egaa dirqamni faamilii irra jira warra jira warri aadaa tana ijoolleen akka fudhattu haga tokkollee taatu fudhachiisuun osoo deemtuutu si harkaa baati faadha. Ni bahanillee akkasitti warri bahaniis ni jira. Hogguu bahan ammoo garuu ijoollummaa isaaniitti waan dabarsanii irraanfatanii tura keessanii galtii fi jeeti ani akkasittiin ijoollee aadumarratti hin guddisa. Akka dorgommii addunyaatitti illee osoo hin ta'in akka East Afrikaadhaatitti dorgomtee warreen East Afrikaa jiran keessatti dorgomtee takkaffaa baatee bara 2016 gaafa qeeroo suni achumaan sirba qeeroo tokko sirbitee. Barichis bara qabsoo ture bara maastar pilaanii san ture. Bara san ture. Qooda qabdi gaacha keessatti. Fudhattee jirti qoddasii. Afaan sirriitti beeku sirriitti dubbasu jechuudha. Ayyee gaariidha namatti tola akka kanatti
seenaa fi aadaa fi eenyummaa fi ijoollee fi Maqumaa jalqaba gizeen baasus gaa maqaan ijoolleedhaa gizeen baasu. Ijoollee tiyya maqaan takka ta duraa tiyyuma ta duraa naasilleedha. Naasillee tanaan ta'adeera kiyyaati anaa guddise ijoollummaa isii amata tokkoo fi itti fuudhee akkuma ilmoo tiyyaati ittiin guddise. Maqaa siif baasee. Maqaan abbaase naasillee jee. Naasilleen mootummaa hundarra tasirraa ol taana ayaadha maqaan ijoollee tiyyaa. Naasillee mootummaa hundarra tasirraa ol taana ayaa. Maqaa ajaa'ibaati. Maqaan kun akkanatti wal qabatee dhufa. Maqaa kanarratti illee gaafii hedduu namni na gaggaafachaa ture. Maaliif waanuma takka fakkaata waanuma takka. Naasillee mootummaa hundarra tasirraa ol taana ayaadha. Ol taana ayaa. Ayaadha ta'uu ammatanii qabu. Mee yeroo hedduu asirratti dhiifama naa godhi dammaansi qabe jaa Oromooni hedduu gama amantaatti jaa maqaa quraanarraa ba'a. Keessattuu anillee dardaatti daladhee gammuma sanittiin guddadhe agaaniif baruutti naannoo an ture sanitti maqaan kee amma Mahammad yookaan Faaxumaa yoo hin taane maqaa dhalaas yoo taate yookaan dhiiraas yoo taate ati Amaaraas hin jiru. Waggoottan dura jechuudha. Nama maqaa Islaamaa hin qabne. Hawaasa san keessa dhalattee guddattee ijoollee keetiif akkasitti maqaa ergaa qabu baasuu akkamitti dandeesse? Waan ajaa'ibaa na gaafatte. Maquma faamilii tiyyaa sun gaafattu ijoolleen teenya maqaa lama lama qabdi anis maqaa lamaan qaba ture. Hayyee maadiin maqaan isaa maaduma? Lakkii qaba kaasee maama seete. Amma obboleettii hangaatuun qabaani. Obboleettiin tiyya amma bara dheeraadha bara dargii keessa hangaatu warri keenya hangaatu baasa. Ibsaa baasa. Maqaan kuni amma laal naannoo magaalaadhaatii fi naannoo magaalaalee xixiqqoo garaagarummaa jira. Tarii diree dhawaadhaatitti garaagarummaa amma Mahammad Musaa Correedhaa Correen maqaa ahaa hoosaatiimi. Nama bar hayyuun diree dhawaan qabdu tokko isammee. Maaliif maqaa durattis numa baasanii warreen qabsoo keessa turanii fi warreen sabboonummaa qaban maqaa ijoollee isaanii baasaatuma turan. Akkuma amma jaarraa baasan kanatti. Jaarraan maqaa qabsooti. Amata 50 dura hanba'e. Ni beeka namni naannoo sanitti. Naannoo keenya suni ijoollummaan ani wajjin nurra umriidhaan jirtuu fi guysaa mul'ata bareentoo maqaan isaanii kanuma. Anis kaayogguun lakkaa'u maqaan kun bara amma maal si fakkaate guyi ati aadaa teetii fi seenaa tee duudhaa kee ijoollee tee faamilii tee barsiiftu abba 3 4 ol maquma Oromoo san seena. Ani amma Khalil Qaasim Ali boruu mul'ata moluu hinoo arreelee garasuu akkasitti deema. Maqaan kun tokko hundinuu maqaa Oromooti. Kana gaffuuteeti kana keessaa wanni kun akka maqaa ta'e ni beekta akka warri kun akaakilee keenya ta'e ni beeknaami. Bifuma kanaan maqaa baasanii tarii gaabba amma eega sabboonummaan dhufte kana namni maqaa jijjiirratee maqaan Oromoo sanitti deebi'uudhaaf baafate dhuguma wanni takka ni jirti. Suni naannoo gartee magaalaa keessatti yoo tattaate malee diras akkasitti baadiyyaa keessa nama baafata namni sodaatu jiru. Hayyee gaariidha namatti tola turtii bareedaadha kan qabaachaa jirru. Kana dura asumatti manuma kana keessatti intal caaltu gabbaatee waan jirtu alaan mul'attu ni laallamee jiraattu waan jiru kana dalagaa turre. Baga fiddee anilleen waan sun irratti wayiin qaba. Maaliif amma beeytee namni kuni hawaasni kuni akkaataatti waa hubatuutu jira. Hawaasni nuti keessaa dhufne kuni hubannoon isaa yogguu amma fakkeenyaaf namni tokko yoo sirba jaalalaa baasee si jaaladhee siifin du'ee jiru namni ifirratti hiika. Hedduun namaa ifirratti hiikaasi. Namni ammoo warri artiin kun akkuma siin jee sunitti gamtaan warri dalagu suni waan hawaasa keessa jiru laalee calaqqisee waan san ergaa san dabarsa malee waan isarra gahee miti beeke kan inni wanna jiru. Waan isarra gahee maa taate sumarratti hafte. Sirbootan hedduun gaafuma sunu wanni ogguu duyda duubatti hafan namoonni tokko maal godha seet yoo waa jaalate jaalala isaa sanirraa waa barreessa. Yoo wanni takka irra geesse waan isarra gahee sanirraa waa barreessa. Hogguu waan sirra gahee irraa waa barreessitee sirbitu ati bakkuma sun dhaabbatta achumatti hafta. Maaliif sirbi sunis achumatti hafa.
tarii waan sirra geerraa illee waa sirbite ammoo akka namni sirbu yoo goote namni suni akka isarra geetitti waan hin sirbineef hawaasa bira ergaan bareedduu gaya. Gamtaan waan dalagamuuf yeroo sunitti abdii qopheettiin deebi'e. Abdii qopheedhaa kuni sirba dalagu kana amma caaltuudhaa fi ibsaan suni ijoolleen sun faamilii tiyya. Ijoolleen gaafa san ijoolleedha gurguddataniiti miti. Caaltuun amata 4 ibsaan amata 2 moo akkas ta'a gaafa san paantiilleen uffatu qulla deema. Mucaa xiqqaa akkanatti tattaphatu deeme. Abdii mooraa isaanii san keessa qurquraa tokkootiitu jira achi taa'a. Wanni abdii katabe suni waan hawaasa san keessa yeroo sunitti keessaa'uu naannoo hawaasuma guutuu keessa illee jiraattu. Naannoo teenya san keessatti naannoo san keessatti namni ijoollee isii mana barnootaatti deemtu kara qabee tokko yoo takka beeyte hottu kaanii hojii wal bari anuu badee jettee wal balleessu zamana san ture zamanni sun. Zamana namni kunis beeytee tanaatiitu bareedaa je'ee waa galaafatu ture. Tanattis kijibee taanittis kijibu. Kadir Said waan akkasii nama godhuu miti kan san sirbeef. Tanaataan isin jaaladhaa yeroo booddisaa bushaadhaa kanaa kaan isiifin godhaa si kadheetiin si fuudhaa je'ee nadhee sossobadhee bareedduu meeqaa fi meeqaan hiree isaanii qarxam godhe je'ee wanni sirbu isaa miti barka waan san dalage. Nama akkas godhuutiitu jira. Warra akkas godhu san irraahi abdii waan san barreesse. Mukni inni jala taa'ee barreesse qurquraan kuni qurquraa mana nuureeti. Nuuree mooraa nuuree keessa jira. Caaltuu fi ibsaan tun ijoollee suni turan. Maqaa isaanii kana fudhateetuma waan san barreesse. Ijoolleen gaafa san sadarkaa san hin geenye. Namni gaa waa artiin namni waa dalagu waa raagaasi hawaasa keessatti waa fudhata. Maqaanis maqaa Oromoodhaati waan kana keessaa seenumaa jechuuf godhe. Seenaan faamilii suni wanni irraa katabamte faamilii tiyya ani wanni nan jeef ijoollee santu badii dalagee ijoollee santu akkas tureedha osoo hin ta'in faamiliin sun faamilii tiyya dhuguma faamiliidha nuti adada abbaa kiyyaatiitu dhale abbaa isaanii rabbi rahmataa godhuuf isiinis hin jirtu inni illee hin jiru. Haati ni jirti haliimaanii bakka jirutti rabbi nagayatti haa ta'u ijoollee tana lamaan qaban caaltuudhaa fi ibsaa qaban kanarratti abdii walaloo barreesse taa'ee hawaasa keessa waan jiru laalee maqaa isaanii kana fudhatee barreesse gaafa san ijoolleen tun ijoolleedha san egaa amma namoonni tokko beeytee ifirratti faayihaa waan sun irratti hiikaa yoo warri akkasitti hiiku jiraate ibsiniin an ibsuu barbaadu beeytee bakka suniin maaliif namaatiitu silkii dawwalee naan jee isaa ijoolleen suni akkasii wanni akkasii sunni jirti jechuudha. Akkas osoo hin ta'in hawaasa irraa waa dalaga namni maqaa fudhateeti muka isaanii san jala taa'ee abdii muka isaan jalatti waa hoggaa sanii ijoolleen sun sadarkaa san hin geenye. Hin geenye ijoolleen xiqqaa shoo amata 2 fi amata 4. Sirbi bara amata 40 eega dalagame. Ture jira. Ijoollee gaafa san ijoolleedha isaan xixiqqoodha. Fakkeenya fudhame malee seenaa dhugaa irratti hundaa'u malee nama irratti xiyyeeffate hin qabu. Seenaan dhugaatan wanti irratti hundaa'e maali beeytaa? Warra tokko wal dhabu. Warra tokko kan hookarri isaan iddoo jiru. Ijoolleen isaanii akkam taateedha. Akkam taate. Nama lama yogguu amma fakkeenyaaf dhuguma biyya faranjiidhaa yoo dhayixees biyya faranjii keessatti haadhaa fi abbaan yoo wal loluu fedhan bakka ijoolleen jirtutti wal lolan. Kophaa bahanii wal lolan malee waan waliin je'anillee. Maaliif ijoolleen tuni waraqaa adiidhaa waan san qabatti. Waan san qabatti. Hawaasa keenya keessatti wanni kun dhaabbachuu qabaa faamiliin ijoollee irratti wal loltu. Faamiliin abbaan deemee halkan ala sa'aa fedhe turee galu. Akkam akka taati jaartiin isinis sokkiti hogguu sokkite akkana taati iddoo tana ijoolleen baddi tun hogguu badde gaa amma tun ilmoodha namuutiif ilmoo atis alatti bahee anis alatti bahee iddoo tana ijoolleen badde amma tun nuufis danta anaafis danta siifis danta as deebitee hootumee ijoolleen teenya tun akkam taate maaltu jira waan hin beeku mee dubbiin jajjabduudha hootu ni gaafannaa waan akkasii sun wanni dalagame filima kun osoo Hooliwud irratti dalaganii filimuma bareedaa tokko kan muuvii akka filima Turkii halaalan kanarra bareeda jeetiin fudhadha maaliif waanuma hawaasa keessa ta'u sun deebitee maasis gorsitee namni wanni inni nan dalage tuni dogoggoraa jee namni kun if keessa deebi'ee laalee irraa barata waan sanarra. Adamaaruun sirbe Adamaaruun hogguu sirbu taayitaa isaa hubatee akeekkatee gaarii yoo namoo hanga humna isaatti ijjate wanni juuf namni kun dhiiroo amma intala tana yoo kennine gurbaan kun yoo dur biyya teenyatti gabbara si gaafatan waa meeqa si gaafatan gurbaan kun yoo intala tana kennine amma gurbaan kun didaa micayyoo kana godhee fafeessee kana godhee namni kun hanga taayitaa ifiitti ijjatee eega takka wanni kun taate micayyoo tana fuudhu qaba wadaaja awwaalcha je'ee du'u firrii waan qabu qaqqalee horii faffacaasa qotiyyoo dhabaa fi lafti isaa gaffooyti osoo barriin geenye beeltii ilmaanis seenti jee sirba kana boodaan amma yogguu abbaan micayyoodhaa kana ji'u ilmi way lubbuuti yasin sirnooytu idda takka olteen bultu ajaa'ibaa moo namoota
addunyaa irratti ilmi namaa hojja gaariidhaan beekamaa saniin adda haalli kan koo sagaggaalummaa gantummaa guju hadirtuu sagaggaala jechuu miti erga dabarse malee akkasi wanni dalagame sunis akka ergaatitti maqaa caaltuu fi ibsaa fudhattee seente malee caaltuu fi ibsaa miti hawaasa godhe hawaasa keessa jira wanni kun nam tokko lamaa miti namni akkas ta'aa ture namoota hedduudha gorsa sanii fi gaawwan kana jee yoo akkasitti namoota tokko irratti hiiktan akkuma ati jette yeroo hedduu namni keenya dafee fitti fudhata wantoota baay'ee kun gaawwan isa laallatu gawwuma hawaasa keessa jirutu deebii hawaasatti bahe waan ta'eef ergummaan sirbaa hundinuu bar waan hawaasa keessa jiru harki 199 fi cinaan waan hawaasa keessa jiru wanni sirbinu malee amma dharri gooba baasee yogguun sirbuani namni gubbaa miti yogguun sirbu hadaamii ollaa qajimaa yogguun sirbuan ollaan na cinqeetii miti ammoo laakiin namni ollaa mana bareedaarra ollaa gaarii caalonni jiruuf namni nama hojii jiraata namni namaan tola akkuma bar amantaa teenyaatittu obboleessa kee fagoo jirurra ollaatitu sitti aanaa waan jiru ollaa gaarii qabannaan ollaan faamiliidha ollaan firaa duutu si awwaalaa dhabdu si kannaa dheebottu si obaasa ollaa wanni ga'an jiru alla jaanii olla jawja alla jaanii olla jaanii ayyee bareeddu turtii bareedaadha ka qabaachaatiin jirru gaa'e si hojjetaanii tun sirbin hin taatu mee sirba keekanii adaamii ollaa qajimaa san sagaleen raanaa jiru hadaamiin ollaa qajimaa ijjisii imimaanumaa yaa'iin irraan hartuu galgalaa ganamaa tasii hiraarumaa namni ollaa hamaa dhihannisaa lolaa gurguddaa dheeysitu ijoollee yaa'iin galaa yoo godaante malee waa hin baatu jalaa mana bareedaarra ollaa gaarii caalaa ayya akkasi bareedaadha gatii ollaan qabu achi keessa yeroo sanitti hubattee baasuun keeyyuu waan guddaa ollaan kun asirraa eegalee akka biyyaattis akkayyumattuu beeke ollaan biitiniis gandiniis yoo ollaan nagayan taane biitiniis yoo ollaan nagayan taane rakko saniifuu nama ollaan nagaya qaba ammallee sirboota dalagaa jirta sirboottan akkam akkamii qabattee gara hawaasaa dhufaa sirboota tokkummaatiin dalagaa jira sirboota tokkummaatii fi amma maali sirbiniin an dalage sirboota tokko kan xiqqoo adda godhu sirboota namaa addunyaa tanarratti nama waa hojjete eega namni du'e booda nama faarsa namni keenya siidaa Ali Birraadhaaf as dhaaban eeganni du'e as dhaaban nama osoo jiruu galatoonfachuu namni kun baruu qabaa waan jiruun qabaa warra seenaa hojjetee dabarse kalee arra galataa isaanii malee jeetiin sirbaan dalage qaba namni addunyaa tanarra haga jiru carraaqatee galee hawaasa isaatii waan gaarii dalagee seenaan inni dalage addunyaa tanarratti yogguu ati galatoonfatte innilleen hamilee harkataa dhalli booda dhufulleen karaa kana qabateeti waa hawaasa isaatiif waan gaarii gumaacha jedhee waan inni yaadeefiin sirba tokko kana anumaatiitu walaloos qopheessee anaa yedaloollee dalagee sirba san dalagee sirba galataa sirba warreen dabran kanuun amma xiqqoo wanni natti ulfaate beeyte warreen seenaa hojjetee dabarse kalee warreen hawaasa isaatiif seenaa bareedduu hojjetee dabarse kalee fiigicha keessatti haa ta'u wallee akka Abbabaa Biqilaa kamiilaan lafa fiigaa ture warreen qabsoo keessa ture haa ta'u warreen kana hunda dhiiruu as keessaniin naqaa jeetiin naa fuudhuu diddee komiin boodana dhufuun ooltu jee sodaa qaba namoota haga tokko tokko naqaa dalagaatiin jira amma kana maaliif warreen kaleessa warreen jiruus kan jirrees walitti idaatee kajirullee galatoonfachaa kajiruus galatoonfachuun uma rakkoon qabdu yoo addunyaa tanarraa osoo ifa kanan arkin deeme namni bakka irra jirru tana osoo arkin warra yaa'ees galatoonfachuun bareedaadha ammoo garuu warra osoo jirru ifa kanaan dhugees galatoonfachuun bareeda waan jirutti amaneetiin sirba san qopheessee dhiyeenyatti uummata bahaa dhiyeenyatti uummata bahaa suni tokko kan lammadaa tokkummaadha ka tokkummaatii tokkummaa tanagaa artistoonni hundinuu nama sirbaa anilleen tokkummaa tanaan sirbaa ture duriisi tokkummaa tanarratti bara 90 akka faranjiititti 99 Oromoon tokko taate jenneeti hamileen takka dhuftee karaa asmaraa kanatti namni walitti qabamee dhaabootni siyaasaa tokko ta'e jedhanii ulfoo jennee agoobaraa sirbine sirba san namni dura sirbinaa fi Adamaaroni sirba ulfoo jee sirbee anilleen sirba tokkummaan humnaa namni beeyne jiru mee wal qabannee haa wal gargaarru irbuu sabaa seenne aga bakkaan geenyu nu agoobara if boodan deebinu jennee agoobara gaani beeytaame ambireellaadha as jala walitti qabamne jennee sirbaa ture tokkummaa irratti gizee hedduun sirbinaa ammaas tokkummaa suni tokkummaan jiraattu malee namni yoo tokkoome malee
waan fiituu argachuun jabdu. Amma sanigaa saniin nuti yoo tokkummaan qabaanne waan fiituu argachuun ni jabaatti. Tokkummaa yoo qabaanne immoo waa hedduudha godhuu dandeenya. Ifii taanee nama biraatiif illee taanee wayi tokkummaa yaa madda jaalalaa si dheebonne waadhu nu jalaa tokkummaa jabeessaa walii galaa nama walii galee alaa galaa jedheetiin sirba qopheessee. Haalaan namatti tola. Sirboottan hedduudha kaati dala'iidesi. Ammallee dalagaata kanatti jirtu. Yaa ta'u garuu iccitii sagalee san uumamuma jettee nu jala dabru jirta. Akka Kadiirsan silaa akka iccitii baastuun fedhe didde gaa'ee. Meegaa si hojjaasuudhaaf seenota hedduu wantoota gaggaarii baay'ee si harka jira. Guyyaan nun ga'u. Sa'a miti guyyaan nun geessu. Yeroon teenya immoo nu daangeessaa jirti. Wantoota adda addaa akka ati walitti qabattu hin dhagee. Keessattuu amma namoota umrii dhedheeraadhaan turanii lafa kanarra jiran waggaa 160 ol jettee akkasumallee immoo namoota lola calanqoo irratti hirmaatanii sanirraayis odeeffattee dokumentari akkas akkasii waan sanirraati waan dalaguuf karoora qabduu jira moo kakasa walii qabduuf moo akkasuma seenaa sana gaggaafachuu sitti tola. Gaariidha seenaa qorachuun natti tolaasi. Namni eessaa ka'ee hin beekne eessa akka dhaqus hin beeku namni bakka irraa ka'e hin beekne bakka jiruus hin beeku bakka itti deemus hin beeku. Waan hedduutiitu nurratti haasawamaa ture. Waan sun bifa gartee qorannaadhaatiif yookiin bifa sammuun waa beekuudhaan kitaaba dubbisuudhaan keessaa booyoon hin dandeenye hawaasa keessa gad deebitee hawaasa kana keessatti waan seenaalee dabre namni maal akka godhaa ture akkamitti waan dhugaalee hedduutu jira tani mahaa hin qabne waan sun arkachuu dandeessa. Ammaa soo yeroo takka ati yogguu waa godhuu feete waan dabre qofa barbaadu osoo hin ta'in bakkuma jirtuu yoo waa fuutee haayaa deemte boru ta jijjiiramtee si afaan deebitu arkita. Agguu si afaan deebite ta dhugaa sun harkaa qabdaa ta dhugaa sun dura qabdee garsiista. Maaliif namni ammaan tana garuma fedhuu waa oofaa saniif ani dhugaa'ee waa dokumentii hedduun qaba. Dokumentiilee hedduun qaba. Namoota babarbaadan hedduuna biratti arguun ni danda'ama. Durattumarraa eegalee. Amma gaa teknooloojiin nu dhufteeti feesbuukii jira waan adda addaa kanarratti namni ka duraan manaa qabu hunda gabbaasu eegalame warri gartee duraan akkasitti baasuun turre dhugaa nama tokko kaniin ani amata 25 dura waraabeetu jira. Viidiyoodhaan namni sun lagaharree ganda gaaraa galaa gaafa san umrii amata 25 dura waraabean gaafa san umriin isaa ani gaafa san mana abbaa gadaa kanaan dalagu jira muuziqaa. Jaarsi kun na bira dhufee nin qaba viidiyoo nin qaba isa. Umriin tiyya amata 144 jee gaafas. Gaafa lola calanqoo umriin isaa amata 27. Ani beera lamaan qabaa lolaate turre lola sanirratti waan ta'eef akkaataa itti booji'amanii fi namoota walitti qabanii fi akkaataa itti karaa deemanii fi eenyu akka ta'ee fi eenyu ka lolchiisaa deemu hunda takka takkattiin irraa waraabee qaba. Namni kun ijoolleen isaa ijoolleen tiyya kunoo amata ijoollee 50 fi wayii dhalee ijoolleen tiyya taan amma dudulloomtee dhumte dadar kana keessa dhalate namtichi sun dadar diimaa daddachoo jedhanii waa hedduudha gaafanne gaa waan goofataa hunda namicha umrii isaa amata 144 hay ammallee ilmoo jaartiin qabdaa hunda jennee gaafanne eenin qabaa akkamitti kana taa'uu dandeessee jennee hunda gaafanne guyyaa tokko siifin kanne yoo barbaachisaa ta'e wanni sun xiqqoo namni sun ammallee lubbuun ni jira. Ammaa yeroo ammaa tanaa jiraachuu isaan beeku. Ammoo ani garuu yeroo sunitti akka gaarittiin haasoysiisee akka gaarittiin waa hedduurraa fuudhe ammaa kunoo jaartiin tiyya garaa qabdiin hojjee umriin ta'e waggaa 144tti jaartiin garaa qabdiin hojjee hay akkamitti waan bira hunneeti ati ammaan tana yoo si fuusisne yoo dubra si fuusisne akkamii jenneen tan namni na fuusisu hin beeku tan inni jaaladhe niin fuudha jedhe maali akkanaa jennaan takkaa dhukkubni rabbii qaama kiyyatu qeen beeku jedhe egaan waliddaan kana gahe wani na qabu diif ka jedhan mootummaa Itoophiyaa 14 hima biyya tana keessatti mootummaa 14 hima 14 ihaadi kanaan hunjee gaafasan 14ffaan ihaadi kana jee mootummaa jalqabarraa kaasee harar kana keessatti akkamitti akka buluu turan baashaa ja'a maammad ja'a maal ja'a Amir Abdullahi ja'a oofee Amir Nuur ja'a warra hunda lakka warra hunda wajjiniin ture jee hima maali amma namoonni akkasiin jiran biyya keessaa nin qaba viidiyoo isaa guyyaa tokko rabbi jee sin garsiisaa ofiisitti. Inshallah rabbi jee hayyee hedduu si galateeffadha maqaa daawwattoota keenyaatiin yeroo lammaffaaf maatii waliif TV wajjin turtii bareedaa kanatti qabaatte kabajamii ulfaadhu ammallee umrii dheeradhuun siin jaa
waan jettee yoo qabaatte carraasii kanna. Wanni inni ani jiru beektee maal seete dhugaa akka artiidhaatittis artiin gamtaan yoo dalagamte bareedduudhaan jaa gamtaan wanni hundinuu addunyaan tun irra mooraa takka galtee jirti. Nuu miti addunyaan rabbiin uume tuni mooraa takka keessa jirti wal quba qabdi waan sa'atti dalagamu sakandi dalagamu wal quba qabanii nuti ammoo akka gartee akka hawaasa Oromoodhaatitti faffacaanee hafuun nuufafa. Wooma hundaanuu artii qofaa osoo hin ta'in tokkummaa irratti dalaynee wallaalaa keenya gorfannee beeka keenya jala deemnee yoo wal qabannee bakka dogoggorri jiru tarii ilmi namaa namni dogoggorri hin jiru bakka dogoggorri jiru waa beekaa walirra dabran. Oromoon hedduu makmaakti gaa yoo makmaakinaan jette siif hin makmaaka malee maaliifi obsaan siila goromsaa dhugaa jedhan namni yoo obsee bal'otti ba'a. Namni yoo wal qabatee tokko tahee waan barbaadullee argata. Tokkummaan Oromoodhaa yoo jabaattee ergaan gamana nan dabarfachuu fedhu hawaasni keenya walii galee wal hamachuu wal qeequu afaan wal jala laaluu dhiise beektaa arrabni ifii gaaddisa taa'eeti abbaa aduudhaa baajan. Arraba namaa laalanii abaluu akkas jee abaluu akkana je'ee irraa qusatee namni haramiini jijjiiramnee akka sadarkaa addunyaadhaatitti nutis har'a Oromoon nama biyya Afrikaa tana keessa namni akka keenyaa guddaan jiru. Yoo jaalala qabaannee tokkummaa qabaannee hawaasa keenya ollaa keenya naannoo keenya nama waliin jirru sabaa sablammoota waliin jirru wajjin jaalala qabaannee wanni hin taane hin jirtu garaa bal'atti Oromoon nama arjaasi ilmoon dhaliin ilma godhatti abbootii teenya san himuu qofa osoo hin tahin waan sun nuti jitti hiiknee Oromoon ilma barcumaa qabdi ilma mixii qabdi ilma gudeetii ilma godhatte kana hunda ilma godhatteeti guddifattee amma afaanuma Amaaraa keessa guddifachaa jedhan malee guddifachaa wanni jedhamu jiru guddifachaa afaan Oromooti. Abbaa warraa wanni jedhamu jiru abbaa warraa afaan Oromooti. Kuni hundi yogguu ati garagalchitee ilaalte Oromoon akkasitti arjoomina sun qabdu Oromoon ifii osoo hin nyaanne ifii osoo hin dhuyne nama obaaftu ifii osoo hin nyaanne nama nyaachiftu suni himuu qofa osoo hin ta'in nuti waan sun dhaallee jijjiiruu danda'uu qabnaadha biyya teenya hawaasa keenyallee jijjiiruu danda'uu qabnaa East Afrikaa tana jijjiiruu danda'uu qabna Afrikaa jijjiiruu danda'uu tilmaama dheeraa qabaachuu qabna abjuu qabaachuu qabnaadha akka sadarkaa addunyaadhaatitti biyya teenya tanaa mee Afrikaa tana jijjiirree jaalala uumnee nama kana akka wajjin jiraatanii nagayaan waliin ta'an godhuu dandeenya jedhee hawaasni yaade bareedana fakkaata ergaan qabu tanuma. Kabajamoo daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan shirri walii fi egaa kan turtii wajji qabaachaa jirru immoo artistii isin akkaan beektan jaalattanii Maadii Sheekhaati sagantaan ammoo sagantaa Nooruuti haaraa kana fakkaatti turte gaa'ii turtiin keenyatti akka bohaartan bashannantan shakkii takka iyyuu hin qabnu sagantaalee shirri waliif hafa wajjin turtii bareedaa qabaadha.